Olle oltanii daawwattoota BBS akkam jirtu oduu galgala kanaatan isinitti himaan Badrii Yuusufii. Hoogganaan paartii KFO obbo Baqqalaa Garbaa kaleessa hidhaman mana hidhaa keessatti dhukkubsatanii jedhame. Akka odeessa amma nu gahetti obbo Baqqalaa Garbaa haalan dhukkubsatanii haala yaaddessaa keessatti argamuu jedhamee jira. Obbo Baqqalaan humnoota mootummaatiin reebamuu isaanii kan gabaasan maddeen yeroo ammaa wal'aansas waan hin argataniif haalli keessatti argaman ulfaataadha jedhamee jira. Humnootiin mootummaa namoota kaleessa hidhe qabaa mirga namummaa dhoowwatuun obbo Baqqalaa Garbaa irratti gochaa fokkisaa raawwatee jira jedha odeessi BBS dhaqqabe. Obbo Baqqalaan wal'aansaa hatattamaa hin argatan yoo ta'e fayyaa isaanii yeroo ammaa yaaddessaa keessatti argamti. Obbo Johar Mohammad, obbo Baqqalaa Garbaa fi obbo Hamzaa Booranaa yeroo ammaa magaalaa Finfinnee naannawa mana hidhaa guddicha Ma'akalaawii cufamee ture jedhamee cinatti argamu jedhamee jira. Yeroo ammaa mana hidhaa dho'isaa keessatti akka malee ukkaanfamanii haalli keessatti argaman rakkisaadha jedhamee jira. Obbo Baqqalaa Garbaa waahiloota isaanii waliin kan hidhaman magaalaa Finfinnee keessaa guyyaa kaleessati. Miseensonni KFO olaanoon obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Johar Mohammadii fi obbo Hamzaa Booranaa yeroo ammaa haala hamaa keessatti argamu jedhamee jira. Guyyaa har'aa ammoo intala obbo Baqqalaa Garbaa aadde Boontuu Baqqalaa dabalatee namoonni 40 hidhamuu isaanii odeessi boodana nu dhaqqabee ni mirkaneessa. Tintalaa siyaasaa fi miseensi KFO gameessi obbo Johar Mohammad mana hidhaa keessatti nyaata lagatanii jedhame. Obbo Johar Mohammad erga kaleessatti nyaata lagatuun qaamni isaa dadhabaa dhufee jedhamee jira. Obbo Johar Mohammad kaleessa jiddugala galma aadaa Oromootti bakka reeffi artisti Haacaaluu Hundeessaa argamutti kan humnoota mootummaatiin to'annoo jala oolfame. Battalaa Haacaaluun ajjeefametti obbo Johar Mohammad bakka sanitti argamuun reeffi Haacaaluu gara Ambootti geeffamuu hin qabu jechuun namoota morman keessatti argamu jedhame. Reeffi artisti Haacaaluu gara Amboo geeffamuuf ture deebifamus garuu erga isaan hidhamanii booda gara magaalaa Ambootti geeffame. Reeffi artisti Haacaaluu Hundeessaa yeroo ammaa obbo Baqqalaa Garbaa fa'a waliin naannawa mana hidhaa Ma'akalaawitti dararamaa jira. Obbo Johar Mohammad sa'aatiilee 24 dabree keessa nyaata lagatanii waan jiraniif fayyaan isaanii gaarii miti jedha odeessi nu dhaqqabe. Humnoonni tikaa mootummaa Itoophiyaa miseensonni KFO hidhaman gad bahanii ummataan nagaya qabna akka jedhaniif ajajamanii waan didaniif haalli jiru daranuu itti hammaate jedhamee jira. Magaalaa Ambootti namoonni 5 rasaasan rukutamanii eessumni artisti Haacaaluu Hundeessaa ammoo miidhaa irra gahee lubbuun dabartee jedhame. Raayyaan ittisa biyya Itoophiyaa bakka gaddaa Haacaaluu magaalaa Ambootti ummata walitti qabame irratti rasaasa roobsuun yoo xiqqaate nama tokko ajjeesanii kanneen biraa 4 ammoo madeessanii jedhame. Namoonni rasaasan rukutaman 4 gara hospitaalatti geeffamanii haalli keessa jiran ulfaataadha jedhame. Yeroo ammaa magaalaa Amboo fi naannawa isitti mormiin jabaan itti fufee jira jedhame. Humnootiin mootummaa ammoo fincila ummataa mufiin guutame kana bittinneessuuf ijibbaata irratti argamus jedhamee jira. Reeffi artisti Haacaaluu Hundeessaa arrahaa awwaalamuu fi hin awwaalamu yaada jiru irratti mormiin dhalatee jira. Waraanni mootummaa Itoophiyaa arraa awwaalamuu qaba yaada jiruun ummatatti yeroo dhufanitti ummanni ammoo lakkii ilma keenya reeffa isaa yeroo itti awwaalannu isin nutti himtan jechuun dura dhaabbatuun mormii agarsiisanii jiru. Sababa kanaan haalli jiru daran yaaddessaadha jedhamee jira. Naannawa magaalaa Ambootti humnoonni mootummaa reeffi akka awwaalamuu fi sababa kanaan namoonni naannichatti akka walitti hin qabamne barbaadu garuu ummannii fi maatiin Haacaaluu kan didaa jiran ta'uudha maddeen kan gabaasan. Hanga oduu kana qindeessinetti reeffi artisti Haacaaluu hin awwaalamne garuu boru achuma Ambootti awwaalamumoo gara magaalaa Finfinneetti deebifama jedhamee eegama. Sababni isaatis mootummaan gara magaalaa Finfinneetti reeffi artisti beekamaaf jaalatamaa Haacaaluu Hundeessaa gara Finfinneetti akka deebifamu waan dideefi jedhamee jira. Mootummaan Itoophiyaa garuu sababa reeffi artisti beekamaaf jaalatamaa Haacaaluu Hundeessaa Finfinneetti akka awwaalamu dideef wanni beekame hin jiru. Mootummaan Itoophiyaa yeroo intarneetii guutuu biyyattiitti addaan kutee jiru kanatti magaalaa Finfinneerraa ammoo uggura kaa'e.
Akka gabaasan BBS dhaqqabe ibsuutti sochiin magaalaa Finfinnee yeroo ammaa guutummaatti dhaabbatee jira. Humnoonni mootummaa daandilee gurguddoo magaalaa Finfinnee kan qabatanii jiran yeroo ta'u namni manaa gad bahe akka rasaasan rukutamu ammoo ajajni dabree jedhame. Sababa kanaaf uummanni mana keessatti iggitamee jiras jedhame. Gama biraatiin tajaajilli intarneetii guutummaa Itoophiyaa keessatti addaan citee waan jiruuf odeeffannoo naannolee fagoo argachuun ni ulfaatas jedhamee jira. Uggurri kun kan kaayame ajjecha Haacaaluun booda jedhamee jira. Sababni mootummaan intarneetii kuteef ammoo odeeffannoo ummata ugguruufis jedhame. Magaalaa Dirree Dhawaa keessatti humnoonni mootummaa mana manatti deemanii dargaggoota reebaa fi hidhaa akka jiranillee odeessi baha Oromiyaa irraa nu dhaqqabee ni mirkaneessa. Garuu uummanni mormii isaa bifa garagaraatiin jabeessee itti fufe. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi kantiibaan magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkalaa Uumaa hidhamuu obbo Johar Mahammadiin wal qabatee muummicha ministeeraan wal dura dhaabbannoo keessa galanii jedhame. Maddi amanamaan BBS odeeffate akka jirutti yeroo sa'aatiilee muraasan dura masaraa mootummaa keessatti mormiin jabaan ka'ee jira. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi Injiinar Taakkalaa Uumaa Johar faan akka gallakkifamuu qaban gaafatanii garuu masaraa mootummaa keessatti yaada isaanii kana mormiin qunnamee jira jedhame. Gama biraatiin obbo Abbaaduulaa Gammadaa Joharii fi obbo Baqqalaan Garbaa hatattamaan gallakkifamuu qaban yaada ji'utti cichanii jedhamee jira. Obbo Abbaaduulaa Gammadaa namoonni hidhaman hatattamaan akka gallakkifaman gaafatanii yoo gadi lakkifaman ta'e anallee itti na dabala sadarkaa ji'utti akka dubbatantu gabaafamee jira. Garuu hanga oduun kun qindaa'etti yaada aangawoota naannoo Oromiyaa kanaaf deebisaa kan ta'u miseensonni mormitoota hiikaman hin jiran. Ajjecha artisti Haacaaluu Hundeessan wal qabatee mormiin jabaan Oromiyaa godinaalee garagaraa keessatti itti fufee jira. Guyyoota sadeen dabran kana haalli Oromiyaa keessa jiru daran hammaataadha jedhamee jira. Haaluma kanaan baha Oromiyaa magaalaa Awwadaayitti ammoo namoonni 18 ganama irraa rasaasan rukutamanii tokko ammoo du'ee jedhame. Humnoonni mootummaa hiriirtota nagaa irratti rasaasa roobsuun yoo xiqqaate namoota 18 madeessanii tokko ammoo akka lubbuu galaafatantu gabaafamee jira. Magaalaa Shaashamannee keessattis erga guyyaa durarraa jalqabee mormiin jabaan itti fufee akka jirutu gabaafamee jira. Magaalota Oromiyaa gurguddoo keessatti mormiin fakkaatan itti fufee jira jedhame. Baha Oromiyaa Harargee lixaa magaalota akka Baddeessaa, Ciroo fi Galamsoo akkasuma Machaaraa keessattis mormiin uummataa kun daran akka itti fufee jirutu gabaafamee jira. Qaamoleen nageenyaa mormii humnaa ol tahe kana dhaabsisuuf ijibbaata godhaa akka jiranillee namoonni naannicharraa odeeffanne BBS'tti himanii jiru. Magaalaa Baddeessaa keessatti guyyaa irraa uummata addaan bittinneessuuf rasaasni dhukaafame garuu uummanni mormii isaa bifa tasgabbii qabuun itti fufee jedhame. Mormiin kunis hanga aangawoonni paartii KFO hidhaman gad lakkifamanitti kan itti fufu ta'uu jiraattonni magaalatti dubbatanii jiru. Bakkoota hedduutti daandiileen waan cufamanii jiraniif Oromiyaa keessa sochiin kamuu geggeeffamaa akka hin jiranillee odeeffannooleen kallattii hedduun nu dhaqqaban ni mirkaneessan. Daandiileen kallattii shananiin Finfinnee seenan ammoo akkuma cufamanitti jiru jedhame. Arsii magaalota garagaraa keessatti uummanni mufiin guutame mormii jabatti seenee jira jedhamee jira. Baalee Roobee keessattis mormiin jabaan uummataan geggeeffamaa jira. Akka jiraatan naannicharraa dubbifne tokko jirutti uummataa fi humni waraanaa wal dura dhaabbataa jiru qabsoo guddaatu geggeeffamaa jira jee. Humni waraanaa kallattii tokko qabachuun rasaasan nama ajjeesaa jiru jee. Yoo xiqqaate magaalattii keessatti mormii geggeeffamaa jiru irratti namoonni 20 ol rasaasan rukutamanii jiru. Magaalaa Agarfaa keessattis namoonni 3 rasaasan dhaamanii jiranii jedhame. Kanneen keessaa namni tokko lubbuun akka dabarteetu gabaafamee jira. Haalli Oromiyaa kan dur caalaa raafama hamaa keessatti akka argamu odeeffannee jirra. Haala jiru tasgabbeessuuf gaaffin hiriirtota yoo deebi'ee qofa jedhame. Innis obbo Johar Mahammad, obbo Baqqalaa Garbaa fi obbo Hamzaa Booranaa akkasuma namoonni sababa ajjechaa artisti Haacaaluu Hundeessatiin wal qabatee hidhaman hundi yoo gad lakkifaman qofa jedhame. Mootummaan naannoo Oromiyaa ammoo muddama jabaa keessa seenee jira. Aangawoota jidduutti ammoo yaadni mormii dhalataa akka jiru maddeen keessaa mirkaneessan. Mormiin dhalataa jiru kunis kanneen quuqqaa sabaa qabanii fi uummata irratti haleellan akka hin geggeeffamne dura dhaabbatanii fi kanneen faallaa kanaa jiran jidduutti jedhame.
Toliga daawwattoota BBS oduun haala Oromiyaan keessa jirtu irratti fuulleffate qindeessin asumarratti raawwatee jira. Waan nu hordoftaniif ulfaadhaa isinin jecha an Badrii Yuusufi ogeessi kaameeraaf teknika keenya Abdii Jamaal nu faana jira. Haala Oromiyaa jala buunee kan isiniif dhiyeessinu ta'a.